Taatan jechuu. Watajiduuna ni agartan sharra naasi watajiduuna ni agartan khiyaara naasi irra caalaa namaa fi haadha sha'anii aangoo kana keessatti jechuu. Watajiduuna ni agartan khiyaara naasi jechuun irra caalaa namaa ni agartan fi haadha sha'anii aangoo tana keessatti. Ashadduhum lahu karaahiyatan, nama aangoo irra jibbuu, nama aangoo argachuu irra jibbutti yoo aangoo itti kennan isa ka jechuun aangoo jechuun aangoof toluu jechuun na filaa filaa jedhee deemu kun faayidaan qabu jechuudha. Watajiduuna ni agartanii sharra naasi irra badaa namaa dhal wajhaynii, nama fuula lamaati. Alladhii yaatii haulaa'i biwajhin, amba sana hogguu bira dhufu fuula tokkoon bira dhaqa. Wa haulaa'i biwajhin, amma sanbatanallee fuula birootiin bira dhaqa. Muttafaqun alayhi, itti walii galanii. وعن محمد بن زيد قد بسيا مجيو أننا أسن أرمي قالوا نجدا لجدي كاكيوسات جني عبد الله بن عمر: إنا ندخل على سلاطيننا، nuti warra aangoo qabutti seenna, hooggantoota keenya seenna, aangawoota keenya seenna. إنا ندخل، nuti seenna، على سلاطيننا، aangawoota keenya seenna. فنقول لهم، إسان جنة، بخلاف ما نتكلم، faallaa waan yookaan asitti hin dubbannee wayita achi jenna. إذا خرجنا من عندهم، wayita isaan biraa baanu waan san hin dubbannu. Wayita isaan bira jirru ammoo waan biroo dubbanna. Akkamii jennaaniin قال، ni jedhe Abdullah bin Umar: كنا نعد هذا، nuti akkamasiin jettan kana akkas ta'uu ni lakkoofnaa. نفاقا، munaafiqummatti lakkoofnaa. في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، زمن رسولا munaafiqumman lakkoofna. Mu'minni qawli isaa tokko wayita achi jiru, wayita as jirullee, munaafiqni achi yatagabbal kamaan biroo jechuudha. رواه البخاري. أيوة، باب تحريم الكذب، kijibni حرامة. قال الله تعالى، ربنا ولتين جديه: ولا تقف ما ليس لك به علم، hin dubbatin waan beekumsa hin qabne. وقال تعالى: ما يلفظ من قول، jecha tokko waan dubbatu، إلا لديه رقيب عتيد، isa bira jiraatu malee. Raqiibun jechuun tiksaan malaayikaa, عتيد bira jiraatan malaayikaa bira jiraatu malee. وعن مسعود رضي الله عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii: إن الصدق dhugaa dubbatuun، إن الصدق dhugaa dubbatuun، إن الصدق dhugaa dubbatuun يهدي nama geessiti إلى البر، خير nama geessiti. وإن البر ammoo خير يهدي nama geessiti إلى الجنة، gama jannataa nama geessiti. وإن الرجل namni tokko dhugaa dubbaturraa، وإن الرجل namni tokko ليصدق dhugaa dubbaturraa in deemu حتى يكتب، haga barreeffamutti، عند الله، Rabbi biraatti، صديقا، dhuga dubbatamaa jedhame. وإن الكذب، kijibni ammoo، يهدي nama geessiti الفجور، hamtuun nama geessiti. وإن الفجور، hamtuun ammoo، يهدي nama geessiti إلى النار، jechuun gara ibiddaa. وإن الرجل namni tokko ليكذب ni kijiba حتى يكتب، haga barreeffamutti، عند الله، Rabbi biraatti، كذابا، kijibaa jedhame haga barreeffamutti. متفق عليه. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii، قال ni jedhe: أربع من كن فيه، waa afur nama isa keessatti argamte، كان منافقا خالصا، munaafiqa qulqulluudha. ومن كانت فيه خصلة منهن، qooda afran irraa takka qofa namni keessatti argamte، كانت فيه خصلة من نفاق، qooda munaafiqummarraa takka qaba، حتى يدعها، haga waan san amala san dhiisutti. إذا اؤتمن خان، yoo ati amante waa bira kaayatte si khiyaana. وإذا حدث كذب، yoo waa himu waa haasawu ni kijiba. وإذا عاهد غدر. وإذا عاهد، وإذا عاهد، yoo beellama namaa seenu، غدر، ni diiga. Wa idhaa khaasama fajara. Wa idhaa khaasama yoo jechuun nama wal falamu fajara jechuun fajara ni kijiba. Fajara jechuun haqarraa gora. وإذا خاصم yoo nama wal falamu fajara haqarraa gora jechuudha. Si kubbaayaan kun isaan dhufe. أيوة، متفق عليه. وقد سبق بيانه من حديث أبي هريرة بنحوه في باب الوفاء بالعهد. Baaba beellama guutuu keessatti dabree jira hadiisni kun. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم كما ربي قال: من تحلم بحلم، namni manaama wahii manaame، لم يره، من تحلم بحلم، namni manaama arge ifiin jedhe، لم يره، manaaman argiyya، كلف، ni dirqama، أن يعقد، walitti qabu، بين شعيرتين، gabruu garbuu lama jiddu، ولن يفعل، walitti maxxansuu hin danda'u. ومن استمع، namni caqase، إلى حديث قوم، haasawa amba takkaa caqase، وهم له كارهون، osoo hambisuun jibbitu jechuu caqasu، صب، ni naqamaa، في أذنيه، gurra isaatiin coomamaa. الآن jechuun baytuun guyyaa qiyaama baytuun jechuu jettu jechuun نحاسة baysame gartee santutti nayfamaa. ومن صور صورة، ومن صور، namni jechuun fatoo kaase، صورة، suuraa tokko، عذب، jechuun ittiin adabamaa. Suura laal dhoqqee irraa tolchanii gartee karkarroo faa godhu, saree faa godhu jechuun leenca guddaa kana faa magaalaa keessa dhaabuu, nama guddaa kana waan akkanaa kana maal malee bikchaa nama kaasan kanan se'u, nama jiru kana kaate bikchaa kaafte kanaa miti. Amma fakkeenyaaf mallaqa irra bikcha jira dirqama. Baasaboorri kee dirqama. Waraqaan eenyummaa keetii bikchaa qabaatu dirqama. Bikchaa amma dhukaanu kun dirqama, jireenya namaa akeeka. Maaliif jennaan waan keessa jiru waan ta'eef jecha. Olamaa'ee durirra beekta, olamaa'ee ammaatu irra waa beeka. Maaliif jennaan namni zamanuma wal duuba dura dhufuun irra waa beeka. Amma olamaa'een dur kullee waa hunda haraama nurratti goote. Ammoo akka isaan jedhan sanii miti. Ijoolleen abbaa akkamitti beekte inni biraa deeme yoo bikchaa hin qabaatin? Akaakayyuu kee akkamitti beekte yoo bikchaa hin qabaatin? Kun karaatirra dhufte nama sanirraa waa hambisuu jedhama kun. Si galee? Nama galgala kan nama tokko maraate karaa jahaa kana jedhee isheen tokko natti bilbile. Guyyaa 2 masjida dura taa'aa wayillee hin nyaatu. Gaafannaan shee Luqmaan beekaa jedhee naan jedhan natti bilbilanii. Maqaa natti himnaan wallaale. Idaa namtichi maraate maqaa argee himate. Barra amma darsii teessan san seenuun duratti, amma daqiiqaa 30n duratti jechuudha amma. Mee bishaan nama isinii barbaadina erge, bichaa isaa naa erge. Namtichi namaan beeku. Amma kan guyyaa wajji oolu nama maraate malee. Maaliin beekee? Fatoo isaa saniin beekee. Bichaa naa erge sheetichi bichaa irraa kaasee. Ayee. ومن صور صورة، namni suuraa takka kaasee، عذب، ittiin kitaatamaa. وكلف، ni dirqama، أن ينفخ فيها الروح، ruuhi keessatti afuufuutiyya. Karkarroo guddoo tana tolchee yeroo bakaa. Amma sunis ta barumsaa ni taati. Barumsaaf fakkeenyaaf ijoolleen dur baadiyyaa qubattiin omaarraan beektu. Leenca fiddee agarsiisuu kun jetteen suuraa Itti barsiisee jechuudha. Har'aa keessa du'a kan owwaalee ilma Aadam Qaabil garsiisee jechuudha. Obboleessaa kan du'e Haabilii san akka itti owwaalu. Ilmi jechuun sun barumsa laal akshina waa si garsiisu. Leenca kuni leenca kuni harree kuni saree jennee mana barumsaa keessatti bichaa kaafnee nu garsiifnu. Malee akkami beeyti ijoolleen leenci kamii wanto kamii hin beeynu. Waa meeqa nuti kan beeyne fatoodhaan beeyna, waa meeqa kan beeyne fiidiyoodhaan beeyna. Kuni ilmii jedhama. Ayewa walaysa binaafiqin ruuhii itti afuufuu hin danda'u. Rawaahu al-Bukhaariyyu. Tahallama jechuun ay qaala innahu halama fi nawmi, manaama isaa keessatti, wara'aa kadaa wa kadaa, manaama waan akkasii akkasii arge jedha. Wahuwa kaatibun, kijibaan jechuun. Al'aanuku jechuun bilmaddi wa dhummi daayi wa dhummi nuuni, aanuka aanuka, wa takhfiiful kaafi, kaaf laaffiftee jechuun. Wahuwa rasaasul mudaabu jechuun bayfamtuu naqamtuu jechuun. Rasaasa al-mudaabu bayfamtuu jechuun, bayfamtuu. Kootu mucaa si inni eessuma si deemu kootu. أيوة، وعن عمر رضي الله عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii ni jedhe: afra alfiraa irra kijibni kijibaa, afra alfiraa. Afra alfiraa irra kijibni kijibaa, kijiba keessaa ka irra kijibaa. Afra alfiraa, kijiba uumuu kijibaa keessaa ka irra kijibaa. Ayyara rajulu aynayhi, in namtichi ija tiyya tanaan arge jechuu manaama, maa lam tarayaa, waan hin argine. Wa immaa zaahira wa immaa baaxina. Reef ibaluu an achitti arge jedhe. Nama tokko gaafa tokko intala teenya takka Mooyyala irraa ganamuma san na bilbilti. Daqiiqaa 30 booda karaa 10 kanatti wal agarre, islii. Buna waliin dhuyne, bar intala san asitti argee naan jedhe, reefuma tana. Akkam asitti argee yaa? Si maal daqiiqama 30 dura hin dubbifne Mooyyala irraa jedhan, boordara irraa. Biyya irraa dhufutti jirti, achirraa na dubbifte. Ija tiyyaan asitti argee akkam goota naan jedhe. Nama bor tikeeta muradhee, har'a tikeeta muradhee bor achii ka'aa naan jette isiin. Gurbaa eessuma kiyyaa. Gurbaa eessuma kiyyaa. Taajira achi qubata abooma muraat mallaqa itti ergu kana. Isa bilbilee gaafadhe. Intalti mana kiyya jirtii naan jedhe. Yoom amma yoo asuma jirtii naan jedhe, bor deemu. Wallaahi billaahi tallaahi naan jedhe, Abdurra'uuf jedhanii. Jaartiin adda bahe, maaliif adda baatanii jedhee gaafadhe. Kijiba dadhabee naan jette. Afra alfiraa irra kijibni kijiba, ayyara rajulu aynayhi, namni tokko ija tiyya tanaan arge jechuun, maa lam tarayaa, waan ijjin arginiyya. Takkaa zaahiratti takkaa manaa mallee waan hin argin namarraa of fudhatuuf jecha manaaman arge jechuudha. أيوة، رواه البخاري ومعناه يقول رأيت فيما لم يروا، waan argin arge jedha. أيوة، وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال، دير السن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii ta'ee jira، مما يكثر، waan heddummeessurraa، أن يقول لأصحابه، صحابة isaatiin ni jedha: هل رأى أحد منكم من رؤيا، mee isinirraa namni edaa kan kana manaama arge jiraayii؟ فيقص عليه إن شاء الله، ويقص منام أوديسا، فيقص عليه نبي أوديسا ما شاء الله ويقص، نمني ربي أوديسو فليك نمني منام أرجي منام كان أرجي. وأنه قال لنا ذات غدا ذات، guyyaa tokko ganama tokko nuun jedhe. Duuba akkanaami akki isaa ammoo, duuba aniin kun xiqqootti waa daddabala. I love you. I love you Allah kiyya. Muniir jedhe. Dhageetee heemaa isin nan jette. Aywa. Xabiyaa isaatti nabiin hogguu salaata subii salaatee irraa bahee xiqqo jedhe. Isinirraa namni manaama arge jiraahii jedhee gaafata. Namni manaama argetti hima jechuudha. Amma inni hogguu subii salaatee jechuu san dhiise. Hogguu subii salaatee namni manaama arge jiraa ka himatuu jedha isinii fassara. Namni argee itti himataa, namni manaamni isaa harkaa burzaaqa ta'e hin callisaa, namni manaamni isaa shuwaa ta'e ni himaaf. Amma duuba وأنه قال لنا ذات غداة gaaf tokko ganama tokko nuun jedhe. Amma har'a namuu manaama itti ni himanne jechuu. Namni manaama arge jira kanatti himatu jennaan har'a namuun cacal'ise, manaama hin garre. Haya, nattu manaama arge na isinii himaa dhagayaa jedheen jechuu. Akkana dubbiin. Wa dubbiin akkan jedhu kana dubbiin sirrii. Hin garreemi, hayyee nattu manaama arge isinii himaa dhagayaadhaa jedheen. Innahu ataani laylata aatiyaani, halkan edaa dhufe, dhufaa lamattu natti dhufe, nama laman na dhufe. Wa innahumaa, isaan lamaan sun, qaalaa lii, naan jedhanii, intaliq, deemi deemi naan jedhanii. Wa inni intalaqtu macahumaa, nuun deemi naan jedhanii, isaan lamaan wajji deemee jedhe. وإذا أتينا وكوسا ندفن على رجل نما تكر دفن مضطجع كجيس جرو يجو، وإذا آخر نمني برا أمو قائم عليه قائم عليه بصخرة، dhakaa harka guuratee nama kana gubbaa dhaabbata. وإذا هو يهوي بصخرة لرأسه، dhakaa kana mataa isaatti gadi dhiisa. فيسلخ رأسه، mataa isaa ni babbashaysa. فيسلخ رأسه، mataa isaa babbashaysa. وإذا آخر كلمة أمه، وإذا آخر كلمة أمه، وإذا الآخر كون أمه تكون جيسا tokko قائم عليه irra dhaabbata. بصخرة، dhakaa harka guurateeti irra dhaabbata. وإذا هو يهوي بالصخرة، kun ammoo dhakaa kanatti gadhiisa, لرأسه، matatti gadhiisa. فيسلخ رأسه، mataa isaa babbachaysa. فيتدحدره الحجر، dhakaan ni fiiga, هاهنا وهاهنا، gamaa gamana fiiga. Dhakaan wayitanii dhaween achi fiiga. Dhakaan wayitanii dhaween mataa bashaqsee achi fiigame. فيأخذه، jala fiige, فيتبع الحجر، dhakaa gara inni fiige jala deemeeti. Dhakaa hordofeeti. فيأخذه، dhakaa san fudhata. فيرجع إليه jechuun isatti deebi'a. حتى يصح رأسه، haga mataan fayyutti, كما كان، akka yeroo duraatti mataan fayyee jira. ثم يعود عليه، eegasii jechuun ittuma deebi'a, فيفعل به مثل ما فعل المرة الأولى. Akkuma yeroo duraa sanitti dhakaa itti gadhiiseeti mataa isaa babbashaysa jechuudha. Intal Na'iim qaala, duuba ni jedhe ergamaan Rabbi. قلت لهما، jara lamaan inni jedhee. قلت لهما، jara lamaan inni jedhee. سبحان الله ما هذان، Rabbi qulqullaa'ee wanni jari lamaan kun wal gootu maali? قالا لي، naan jedhanii. انطلق، deemi naan jedhan, انطلق، itti fuulduruma deemi naan jedhan. فانطلقنا، ni deemnee, فأتينا، hin dhufne, على رجل، nama tokko irra dhufne, مستلق لقفاه، على رجل، nama tokko irra dhufne, مستلق، garaa ol deebi'ee ka ciisu, لقفاه jechuun qoonyee irratti mataa gara duubaa kanaan lafa kaayee garaa ol deebi'ee ciisee. Nama tokkorra dhufne, nama tokko dhufne, مستلق، garaa ol deebi'ee ka ciisu, لقفاه، qoonyarii lafa kaayee jechuudha. Maanaa garaa ol deebi'ee fuula kanaan walala ciisa. وإذا آخر قائم عليه، ka biroo ammoo nama kana gubbaa dhaabbata. بكلوب، hokkoo wayiitiin, من حديد jechuun sibiila irraa taatanii. وإذا هو يأتي أحد الشقي وجهه. Wa'idaa huwa hogguu sani hookkoo san qabate yaatii dhufaa in dhufa ahada shiqqay wajhii gara fuula isaarraa gara cinaa tokko jechuudha. Shiqqay cinaa wajhi fuula isaarraa gara cinaa tokko jechuudha. Cinaa mirgaa ta'e cinaa bitaa ta'e kana dhufeeti fayusharshiru shidqahu ni dhoosa shidqahu mallaa isaa jechuudha. Ilaa qafaahu haga qoonyaritti akkasi gad dhoosa. Fayusharshiruu ni dhoosa shidqahu mallaa isaa. Ilaa qafaahu haga qoonyaritti omin kharahu huurullee akkana dhoosa. Funnaan kana huuru. Ilaa qafaahu haga jechuun ilaa qafaahu haga qoonyariitti. Wacaynahu ilaa qafaahu ijallee akkana dhoosa ilaa haga qoonyariitti. Summa yataxawwalu ila aljaanibi al-aakharu. Eegasii gama kaan jijjiirama jechuun gama kaanitti achi jijjiiramee ammas yaa fayaf'alu bihi mithla maa fa'ala biljaanibi al-awwali akkuma gara duraa reefuu godhe san gara kanallee akkana dhoosa jechuun. Famaa yafraqu min dhalika aljaanibi yoo inni cinaa kana akkasitti qalee irraa bahu dhoosee irraa bahu hatta yasiha dhalika aljaanibu kama kan garri duraa inni dhoose sun qaata fayya hatta yasiha haga fayyutti dhalika aljaanibu garri kuuni fayyee jira kamaa kaana akkuma yeroo dura deebi'e summa yacuudu alayhi eegasii jechuun haarawatti itti deebi'a fayafcalu mithla maa fa'ala bilmarrati luulaa akka yeroo duraa godhe sani godha jechuu. Qaala ergamaan Rabbii ni jedhe. Qultu ni jedhe. Subhaanallahi maadaanii Rabbi qulqullaa'ee jedhe lamaan kuni maali? Qaala nabiin ni jedhe qaalaa lii naan jedhan. Intaliq deemi naan jedhani. Intaliq deemi deemi. Fantalaqnaa ni deemne faataynaa hin dhufne. Alaa misli tannuurii. Fa'ataynaa hin dhufne alaa misla tannuurii waan akka foornoo wayiitti dhufne jechuudha. Bakka foornootti bilcheessan jechuudha. Fa'ahsibu annahu qaala waan nabiin jedhe na fakkaattii jedhe samaraan samuraa binu jundub. Fa'idaa fiihi laqaxun waca wahiitu achi keessa jira. Waaswaatun sagaleetu achi keessaa dhufa sagalee iyyansaa jechuudha. Faxala'naa fiihi achi gadi ilaalle mil'anne. Fa'idaa fiihi rijaalun wa nisaa'un curaatun dhiiraa dhalaa curaatuun qullaatu achi keessa guutuu. Wa'idaa hum yaatiihim lahabun yoo an jedhuyyuu isaanitti ol dhufaa isaanitti ol dhufaa lahabun arrabni ibiddaa arraba ibiddaa ka bobayuttu itti dhufaa min asfali minkum gara jalaati itti gadi itti dhufa jechuu bobaya. فإذا أتاهم ذلك فإذا أتاهم ذلك اللهب يجو كما كس كتب بدا فإذا أتاهم ذلك اللهب الله بأقول كذا اللهب يجو سلا أركاتاته Allahabu yoo arrabni ibiddaa sun itti dhufu dawuu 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 jechuun ni wacaniya. Shayticha i'raaba nahwii beeka jedhu namni narra jabaa hin jiru jedhu hadiisa kana itti fidan abboo. Warri hadiisaa itti fidanii dawu dawu afaan arabaa beekta dawu dawu jechuu kan nu fasire itti filaalee i'raaba godhees godhee dadhabe. Deema siyyanii dubbiin afaan arabaa beekuuf waan fassaranii sheekarraa ilmii baratuudhaan kaanirraa kaanii dhaluu waa fassaranii deemi jedhanii akkasii deeme jechuu harkaa balleessite. Dawu dawu jechuun ni wacaa jechuun ni wacan jechuun. Yoo arrabni itti dhufu dawu dawu ni iyyan jechuun ni iyyan. Uuu jedhanii iyyan. Qultu ni jedhe maa haa'ulaa'i ambittunoo maalii jedhe. Qaala lii naan jedhan intaliq intaliq deemi naan jedhanii fantalaqnaa in deemne. Fa'ataynaa alaa naarin laga tokkorra dhufne hasibtu annahu kaana yaquulu waan nabiin jedhe na fakkaataa jedhe. Lagni sun ahmaru diimaadha mislu damii akka dhiigatti jechuudha. Wa'idaa finnaari laga san keessa rajulun jechuun nama tokko jira. Saabixun ka daaku yasbaxu saabixun daakaa yasbaxu daaku jechuudha. Nama wayiitu daakutti jira wa'idaa alaa shaxxi naari moggaa ededa. Laga kanaa ammoo rajulun nama tokko jira qad jamaa indahu hijaaratan kathiiratan dhakaa dila tokko hedduu if bira wali qabatee jira. وإذا ذاك السابح يسبح Maal jechuu? Wa'idaa dhaalika saabixu yasbaxu maa yasbaxu. Ma'anaa ka daaku kun haga daaku daakee jechuu bishaan kana. Kuun mogga dhakaa moggatti haratee ofirraa moggaa ta'a moggaa lagaa kana. Kuun haga silaa daaku daakee wa'idaa dhaalika saabixu yasbaxu maa yasbaxu. Namtichi daakaa jiru kun haga silaa daakuu fedhu daakee boodaree nima bahami. Summa yaatii dhaalika alladhii qad jama'a inda alhijaarata. Amma bahuuf jecha jechuudha. Bahuuf jecha karaa namtichi dhakaa wali qabateenii kana dhufa. Fayaghfaru lahu akka nama amoomatuutti afaan banaaya. Fayaghfaru lahu faahu afaan banaaya. Fayulqimu hajaran dhakaa afaan keessa naqaaya. Nuti dhiisiin gaa. Wa? Eh? Shayxaan isa seenuu hedeen namoo si seenuu hedeen. Fayulqimu hajaran dhakaa liqimsiisa jechuun. Fayanxaliqu duuba ni deema fayasbaxu ni daaka thumma yarji'u ilayhi eegasii akkasaatti deebi'a namtichatti deebi'a. Kullamaa raja'a ilayhi waytaa gara namtichaa deebi'e hundaa غفر له فهو أفهم بنا فيه فألقمه حجرا dhakaa liqimsiisa. قلت لهما isaan lamaan inni jedhe ما هذان jarri lamaan kun maalii jeen قالا لي naan jedhaniya انطلق انطلق deemi deemi naan jedhan dabri naan jedhan ganaa dubbii nafteeti. Nabiin cal'isee jara waliin deemee ilmii hedduu nu fide. Nabi Allaahi Muusan ammoo Khadar waliin deemeeti jarjaree jarjaree qissaa sadi qofa nurraa dhaabbate. فانطلقنا duuba ni deemne jedhe. فأتينا in dhufne على رجل nama tokkorra dhufne كريه المرأة argaan isaa akkaan hammaatu jechuun nama argaan fokkatu irra dhufne jedhe. أو كأكره ما أنت راء irra fokkataa irra jibbamaa waan ijji teesse agartee رجلا امرأ nama tokko ka dhiiraa irra fokkataa irra jibbamaa ijji teesse agartee nama akkasii fokkataa irra dhufne. فإذا هو عنده نار namni kun ibidda bira jira يحشها ibidda kana jechuun bobeessaa jechuun bobeessa wali qaba jechuun ويسعى حول moggaa deddeema jechuun innaali ibidda guddaa guddaa tokko shidee fokkata gurraacha moggaa ibiddaa deddeemaa. قلت لهما isaan lamaan inni jedhe ما هذا kun hoo maali jedhanii قالا لي naan jedhan انطلق انطلق ima deemi naan jedhan fuulduratti ganaa gudii agarta. فأتينا hin dhufnee jedhe فانطلقنا ni deemne فأتينا hin dhufne على روضة caffee takka irra dhufne معتمة فيها hunda of keessaa qabdu من كل نور الربيع نور jechuu beekta nama fassari isitti dhiira من كل نور الربيع naciim fassari. فأتينا hin dhufne فأتينا hin dhufne jedhe على روضة caffee takka irra dhufne معتمة فيها معتمة jechuun guutuu ka taate waa hunda ka qabdu jechuu caffeen tun فيها isii keessa ka jiru isii keessa ka jiru من كل نور الربيع jechuun magara gannaa jechuu نور jechuun magara ililli ilillii magara waan ganni tolee muka ililli magara yeroo gannaa biqilu hunda qajeeltee biqilchitee gabbadhu jechuudha. وإذا بين ظهري الروضة wadhakkaa caffee kanaa ammoo ni jira. Rajulun nama tokkotu jira xawiilun dheeraa namaati. Laa akaadu araa raasahu xuulan fi samaa. Akkana yoo ol jedhee laalu mataa isaa arguutti hin dhiyaadhu. Ol dheeraa waan ta'eef jecha samii keessa jechuudha. Wa idhaa hawla rajuli moggaa namticha kanaa ammoo isa bira min aksari wildaani waa ima hedduu ijoollee xixiqqoo babbareedduu warqii fakkaattu tun ima hedduu. Ra'aytun qaxxu an takkaa ijoollee dila tokko ka bakka takkatti akkasi wali qabamte an takkaan agarree. Nama kana bira ijoolleen guuttee jirti. Amma duuba qultu maadhaa ni jedheeni kuni maali jedheeni wamaa haulaayee ijoolleen tun hoo maali jedheeni. Qaala lii naan jedhanii intaliq deeminaan jedhan. Intaliq deeminaan jedhan fantalaqnaa duuba ni deemnee. Fa'ataynaa in dhufne ilaa dawxatin aziimatin dawxa. Eenyu Qatar jedha isin keessa? Magaalaa guddoo Qatar dawxa. Akkanuma barruu isiileen dawxa. Addawxa dawxa takkuma. Aywa. Fa'ataynaa in dhufne ilaa dawxatin jechuun dambii takka dhufne jechuun muka dambii. Fa'ataynaa in dhufne ilaa dawxatin muka dambii aziimatin guddoo takka dhufne nabi muka dambii guddoo guddoo qabri amma langaataa kanas dheete dambii achi jira achi keessa dhaabata. Muka haalan guguddaa haalan dhedheerati. Muka qoree qabullee miti. Fa'ataynaa in dhufne ilaa dawxatin dambii takkatti dhufne aziimatin guddoo takkatti. Lam ara dawxatan qaxxu a'zama minhaa. An takkaa jedhe nabiin dambii sanarra guddoo hin agarre. Wala ahsana tarra bareeddullee hin agarre jedhe. Dambiin laal bakka sanatti faarfamtuu garta. Gaafa Nabi Ibraahim dhiisee biraa dabru Haajaraa fi Ismaa'ila dhiisee biraa dabru bakki inni kaayee biraa deeme san dachii ol fuudhamtu dambi bakka san dhaabata. Gaafa Abuu Bakrii fi Nabii fi Abuu Bakrilleen dhokatanii kaafira jalaa dhokatanii deeman osoo isaan deemutti jiran fagoo namni arge. Nabii fi Abuu Bakrii fi gaallilleen muka dambii jala seenan. Mukni dambii handaara ganna hiixee jechuudha. Namtichi gamaa gamana barbaadee dhabe kan Nabi faa himuu jechuudha. Handaara guyyaa san ganna hiixee dambiin achirraa handaara qabdi. Handaara guyyaa san godhatte jedhan Allahu a'lamu warri waa zeekaru akkas zeekaruu zeekara san. Gaafa Nabii fi dhiis haateettu nurraa tasin himne yoo naffasne ta biroo maa daballe. Summa yaxma'u an aziid an dabaluu fi narraa kajeelaayee jedhe. Akka anta biroo dabaluuf kajeelaaye Rabbiin taanuu shukrii nuun goone taanuu galata nuun galchine jedhe. Asitti haa dhaabbatu achumarraa itti deebiina. Allahumma salli وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.